Maadi duree maal qurquraa? Faandoon dhiira moo dhiiraa miti am? Tuffee lama qaba sanuu tokko miti. Ulatti qaane yaallu fannoo si jammar. Tijji akkami nagaa oolte? Lubbuu koo lubbuu koo lubbuu koo. Wayitti geetoo naguma jirtaa fayyaa keetti bareeddu too. Hawwi inni kabaabara. Fayyaa kooti lubbuu koo. Dhiisi gamme gamme jedhe. Si qoyi ganni ganni kun nagara gootee mudee namarraa kaaftee haadha dhuufu. Ganama naa. Sitan bar. Gamme yoo Wallahi mudee tara hedduu keessa kaayee dubbo. Wayye wayye. Yoo akkasii si seetas si tolche ana figaa gattaa'ee kolfaan garaan na dhukkubee dhugaa rabbii garaan na bilchaatee ilalaan maa baaftee ganni eenyu baasee? Naa miti maqaa gooftaa Yesuus. Bar kanaaf kan namarraa hin Bakka baasan. boonaan hin jirre bakka boonaan hin jirre hin taa'u ba'ee tan deema. Ba'ee tan deema bakka boonaan hin jirre hin taa'u. Boonaa koo bubbee maaltu si bute lubbuu koo kottu kottu buchee koo kottu. Kottu uffudii koo nadhii Galgala wandeen nama barbaadini. Ilmaan suphii nama hin baasina mana kiyyaatti. Ganama sama akkatti makaraan agarsiisanii eegala danfisanii gola. Ana beeluu Aboo bu'aana. nama hin baasina uummata dhugaa rabbi nama na baasina nan baasina. Tijji dhageeffadhu ganni waan na baafteef sitti maati ganama mudee tara narraa fuute. Kaleessa galgala dhuftee mana kiyya keessa raftee beekta. Inni keessaa miti kee. Dubrummaa qabdii Dubrummaa maal qabdii miti qoosoo muyitiin godhattee raftee abboo dhuufu hin dhuuftii miyyannaa. Gurruus duude maarree duwwaye. Dhukkubsa wallaatti na nyaatta. Kanaaf inni mudee tara narraa fuute mudee tara kee bakka san kaayee dhuftu. Jesus come to Dubai. Eenyu nu xonnaqee kan? Boona amma kun isin hin gubu. Maaliif hudduu ta'e nama sani dhabee? An takkaa kanama wallahi dhageeffadhu kan yeroo takka qofa nama ol seensisan dhugaa rabbi mana namaa keessaa nama baasas hin jaaladhu nama ol seensisu hin jaaladhu garuu ati mudee tara kan kee bakka san kaayadhu mudee tara kan kee dubba deebise. Qonna gara goote mudee tara sun. Boorsaa buluu namatti kennitee dhaarti hoo irratti. Maali argaa ani gammee gammee fi si nama lama mana sadi qofaafan kenne. Gannatti nama afuriifan kenne bas. Ati rifeensa lamaan tana qabattee mudee tara namarraa kaafamu sitti dhagahamu. Ati kana dhiisiti akkami tigeetu akkami mee ormaan maal fakkaatti? Agarama daandii bahe kun akkami jaalalaa walii akkam jirta? Lubbuun Ramadaan eessa bahe homaan jedhu. Ayyariin jaalalaan heera qasaqqasee ayyariin dirrii natti dhufe galata rabbi. Gaafa duraa waa qaba argatte gaafa karaara deesse. Dhugaa rabbii bajaan argadhe walumaa galatti bajaan argadhe walumaa. Waaw dhugaa rabbii baay'ee shakkalte gaafa shakkalaan tolee jira. Yeroo si bira jiru san maal maal godhaa jirta? Firoo koo inuma taa'aa jirra. Gaafa yeroo san 400 geessee jirta yeroo si bira adeemu kan. Bakka ibsan 200 isheetti dabaladhe 600 argadhe 600 birrii 20. Guddoon sun kaatee Maal kaatu sun immoo gullichaa duuni taa'uuwwan biraa deeme. Guddaan sun waan arganne goonuma teeti afaan qabattee teetu takka nama artee wakka. Gannuma fakkaata inni. Si koo intaloo tana rifeensi dhugumatti osoo jennu rifeensi dheeratee fi akkam. Itti fincoofti gargaraa garuu immoo falfaltuuti tuni. Si kana bichaa wayi taate yoo tana tun illee garuma dheeratti subhaanallah. Dajanee koo jira lubbuu rifeensi na didee dajanee koo rifeensi na didee lubbuu koo jala naan naaf biqilu gubbarraan naaf biqilu. Tigeete oomsi kaa gizasiin akkana gadi deebiftee harma biraan gadi filtu kana rabbi obsa si haa kennu bareeddutti. Boonaa koo nan ba'a bakka nan ba'a boonaa koo amma siin rifeensa kana filtee siin gaaf tokko sophii asirratti addattee nu Laa dhugaa rabbii keessa wayyaa barti kee amma tuni uummata karra jirtu osoo qabdee irraa muqqiftee bara irratti naftu. Mee laalama guutuu isii barri feessa lama qofa. Turee irra waan tanaa nuti isti maqaa yaamtee feesbuukii gubbarratti tigisti shuuf tigisti shuuf ganni luqqaatu maqaa koo naan lammata rifeensa filachaa tigisti shuuf tigisti shuuf jetti. Miidiyaa kana irratti baatee feesbuukii irratti baatee ilmoo luqqaatu. Dhageema dhugaa kan amma ishiin mana baangaal illee deemtu rifeensuma kana filti. Mana warra qumcee illee deemtu rifeensuma kana filti. Gubanni barnu gubdee dhugaa rabbii amma gasti kiyya gasti kiyya gasti kiyya gaafa nuti dhageeffaa nuti kiyya gasti kiyya. Mee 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 tike akkam dheerate mee. Eegee hoolaa eegee korbeessa hoolaa fakkaatu kan ta'e diimatti. Ani rakkadhee Ay gubanni wallaahi. kan duraanitu hanqattee waan akkana ilaalu gomdu si. Gadi haa Mucaan tokko asii waliin gallaa beeyta. Gaafa rifeensa kan kee tokko akkuma goote gootee dheerisitee bita kamichiyyoo rifeensa onnaa gobsana gartee boona naan jedhe bar rifeensi isii dheeratee fi jira. Laali achi laali akka inni godhatu. Akka inni godhatu laali. Rifeensi isii dheeratee fi jira naan jedhe kwaashii waattii tetteeku. Heeyyo heeyyo kan qufees bultii laala. Ame madda tigisti haatee rakkatta tigisti anaa rakkadhu tigisti. Tijii to'an rakkadhu anaa rakkadhu. Ay. Ganniin guyyaa keessa rifeensa gara isiidha. Amma dhooyteeme gastii seentetti filtee qopheessitee akkanuma gootila. Boru ka maali? Ana kiyyibaa galgala deebimee gasti gastii namaa keessa teettee filti galgala hin hiiti akkana magribni ga'e yennaa. Lubbu boonaa lubbu boonaa lubbu daqiiqaa kudha shanii booda kottuudhaan daqiiqaa 15 booda immoo makiriitti irratti godhattee ilmoo faa qolaa Waan tokko ta'eela waan akka fincaanii wayii fashfashitti gooti. Qolaa gubeedha fincaanitti fincoofti ta'ee udaaniin dibatti ta'ee waan isiin gootu wallaalee ni Wayi wayi ganni ta'e. Ani mee qalli lakkoofsa namitti ta'e san natti kenni. Maaliin godhu? Lakkoofsa madaamii ta'e natti kenni mee nan gaafata waan ati dibdu rifeensa kana falfaltitti mataa qoraa. Fincaanii boonaa laal gaa fincaan laali boonaa. Ji'a tokko itti dibe boonaa kan isii namni agarsiiftu gettu kana ji'a tokko itti karaan irraa haa deemu dibe xumaaxin isaa haa badu fincaan ra'ee. Ish. Maalidha ammoo kun sobdu? Kaarotii, qibaatii kaarotii. Qibaatii kaarotii si qibaatii jaarsa kee haatuutti dibe. Ani giiftii ta'u.